Ishii daawwattoota keenya har'a guyyaa har'aa kanan isinii qopheessu daawwattoonni firootuu fi araariif nagaa waaqayyo isinii baay'atu isiniin jecha ani obboleessi keessan firoomsaan akkuma kana dura isiniin jedhee har'a gaaffii tokkoon isinii dhiyeessaa. Gaaffiin sunis gaaffii kutaa macaafa qulqulluu wajjin wal qabatudha. Gaaffii sana kanan isinii dhiyeessuu barbaadee fi amantii keessaniif dubbii sagalee waaqayyoo malee namni jiraachuu waan hin dandeenyeefan yaada kana isinii qopheessuu barbaade jechuudha. Yaada kana immoo kanan isinii qopheessuu barbaadee fi keessa koo bulee jennanidha. Kanan isinii qopheessee yaadni kun immoo maaliif barbaachise jettanii yoo na gaafattanii ijoolleen keenya barattoonni sadarkaa garaa garaa jiran dhuga ba'umsa garaa garaarraa kitaabota garaa garaarraa akka ilaaltanitti seexanni ijoollee keenyatti akka inni fayyadamu ijoollee elementarii baratan otoo hin taane ijoollee sadarkaa lammaffaarra jiran baay'eetti fayyadamuudhaan isaan irratti hojjetaa jira. Onlaayinii irra jiru isaan immoo yeroo hundaa kan isaan hojjetanii wanta tokko tokko walii barreessuu ergaa walitti dabarsuudha malee waa'een kana biran jiru waa'een yaada isinii kaasuuf jedhu kana yaadnan har'a isinii kaasuu barbaade kun immoo yaada baay'ee fudhatama qabu yaada baay'ee isin jaallattan jireenya keessan ijaaru keessumatti warri Kiristoos Yesuusin jaallattan kitaaba qulqulluu baruudhaaf dheebuu guddaa qabdan baay'ee akkan isin fayyadu baay'ee immoo akkan jireenya keessan ijaaruun amanaa innis immoo gaaffii kitaaba qulqulluu wajjin wal qabatudha jechuudha. Gaaffiin kitaaba qulqulluu wajjin wal qabatu kun immoo guyyaa har'aa gaaffii shanidha kanan isinii dhiyeesse dhugaaf soba qofadha jechuudha. Gaaffii nan har'a isinii dhiyeesse yeroo biraa immoo deebii isaa wajjin ibsa isaa wantoota garaa garaa qabadheen dhiyaadha. Isin immoo viidiyoo kana gaafa ilaaltan waan ani dabarsu wanta kan biraan deebi'ee akka isinii dhufuuf akka argattanii fi yaada keessan comment subscribe gootanii yaada keessan jalatti ibsachuu dandeessu jechuudha. Yoo yaada biraa qabaattan immoo ofii keessan iyyuu dhuftanii na biratti jechuudha. Wantoota akkasii kana hojjechuu dandeessu jechuudha. Namni fedhii isaa qabdan fakkeenyaaf namoonni magaalaa Finfinnee keessa jiraatanii jechuudha. Teessoo keessa yoo barbaadan kana yaada akkasiin qaba yaada dhaloota barsiisu namoonni jettan yoo jiraattan silkii keessan koomentii jalatti barreessitanii na erguu dandeessu. Deebiseen isinii bilbilaa wajjin hojjechuu dandeenya jechuudha. Waaqayyo gooftaan machaas na eebbisu. Lafa isin jirtan rakkina keessa kan jirtan har'a namoonni tokko waaqayyo gooftaan machaa waaqa furmaataati, waaqa rakkina namaa hiiku, waaqa nama jiraachisu, waaqa immoo gooftaan waaqa nama jiraachisu qofaa otoo hin taane waaqa fooniif lubbuu namaa walii wajjin jiraachisu eegu hafuura jiraataa sanatti baafatedha jechuudha waaqayyo. Maqaan isaa kana eebbifamee haa ta'u. Har'amee yaadan qabadhee dhiyaadhe keessaa namoonni tokko oduu dabarsu YouTube irratti oduu garaa garaa wantoota garaa garaa seenaa garaa garaa haasa'u. Unimmoo har'a ijoollee waaqayyoo kiristaanonni maaliif gaaffiif deebiidhaan dubbii sagalee waaqayyoo waliin barsiifnu bifa gaaffiif deebiitiin finne sammuu namaa keessaa yaada namaa keessa akka hin bannetti maaliif waan akkasiin hojjennu kan jedhu yaada koo keessa buleennanan gaaffii kana jalqabee waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu obsaan gaaffii kana akka dhaggeeffattan deebii isaa immoo jalatti akka laattan yoo irra deddeebitanii dhaga'uu barbaaddan immoo viidiyoo kana daawunlood gootanii gaaffii sana sirriitti dhaga'uu dandeessu jechuudha. Kanaaf waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Amma gaafficha nan jalqabaa. Gaaffii nan isinii qopheesse immoo gaaffii 5 qofadha. Kanaaf gara fuulduraattis itti dabalee dhugaaf soba filannoo wanti garaa garaa jiraachuu danda'a. Kanaaf akka irratti hirmaattan kabajaan isin affeera. Gaaffiin inni jalqabaa akkas jedha dhugaa yookaan soba jettanii deebiftu. Gaaffii macaafa qulqulluu dhugaa yookaan soba jedhi deebisi jedha. Abrahaamii fi Yisaaq dhaqna kan qabatanii walii wajjin dhugaa moo soba kun kitaaba qulqulluu keessa iddoo kam akka jirus yoo maqaa dhooftanii deebistan baay'ee natti tola. Irratti hirmaachuu qabdu. Gaaffii kana deebisuutti isin irra jira. Ofii keessan of ilaaluu qabdu. Yommuu lakkii natti ulfaate jettan namoota gaafattanii ofii keessanis deebisuu dandeessu. Gaaffichi Abrahaamii fi Yisihaaq wal faanadha kan isaan dhaqna qabatanidha. Dhugaa moo soba kana deebisuu dandeessu jechuudha. Gaaffiin inni lammaffaa immoo gaaddota Iyyaasuun erge isheen keessummeessite ejjituu Rahaab jedhamti. Gaaddota Iyyaasuun erge isheen keessummeessite ejjituu Rahaab jedhamti. Dhugaadha moo soba? Gaaffiin inni sadaffaan macaafa qulqulluu keessatti seenaa Ruut kan barreeffame abboota firdii keessatti. Macaafa qulqulluu keessatti seenaa Ruut kan barreeffame abboota firdii keessatti. Dhugaadha moo soba? Gaaffiin inni arfaffaan Nohi bishaan badiisaa booddee qottuu ta'e.
dhugaadha moo sobadha kun? Dhugaa yoo ta'e dhugaa, soba yoo ta'e soba jettanii deebiftu jechuudha. Inni shanaffaan hafuurri qulqulluu yeroo Filiphiyoosin bute Asxoozitti argame. Dhugaadha moo soba? Hafuurri qulqulluun yeroo Filiphiyoosin bute Asxoozitti argame. Daawwattoota keenya gaaffii nan isinii qopheesse. Gaaffii kana shanan. Gaaffii kana shanan deebisuudhaaf immoo waan isin gootan yeroo yerootti wanta gadhiifamu gaaffiin kitaaba qulqulluu jeneraal naawolejii walii galaa waa'ee dhoksaa seexana wantoota baay'ee jira. Wantooti wajjin ilaalu inni kun guyyaa jalqabaati. Viidiyoon jalqaba irratti hojjedhe irratti wantoota baay'ee akkan dubbadhe dhageessaniittu Itoophiyaan seenaa kitaaba qulqulluu keessatti jirti moo hin jirtu isa jedhullee ilaaluudhaan Yoo jiraatte eessa jalqabe isheenaan seesa jedhu wantoota baay'ee wantoota nama bashannansiisan, wantoota nama barsiisan, wantoota dubbii waaqayyootti nama jabeessan wajjin ilaallaa. Gaaffii yoo qabaattan, dogoggorri yoo jiraate akkatti sirreessi kun kana ta'a, kun kana qaba yaadni keessan ijaarsadha wanta ta'eef firoo tuubii irratti yookaan immoo yoonni firoo tuubii jedhee isin fiduu dide firoomsa ayyalaa uumaa jettanii gaggabaabsitanii gaafa barreessitan afaan ingiliffaa keessaa hirriftanii firoomsa jettanii gaafa isin barreessitan isinii dhufa isaa booddee viidiyicha sabiskiraayib yoo gootan notifikashinii keessan isa dura isinii dhufa wantoonni garaagaraa wantoota nyaataa wajjin wal qabatan wantoota sammuu uummata keenyaa qaran wantoota gara fuulduraatti nu fayyadanii wajjin ilaala wanta ta'e viidiyoo kana sabiskiraayib share like gootanii na bukkee akka dhaabattan yaaddi keessan immoo naaf ijaarsa wanta ta'uuf akka yaada keessan naalaattan hin barbaada. Gooftaan koo sinaa eebbisu yeroo gaarii sinaaf haa ta'u. Jiraadhaa mo'a bari bara kuufa bara badhaadhinaa siniif haa ta'u. Waaqayyo sinaa eebbisu nagaan jiraadhaa. Ciao.